Yeroo tokko tokko kiroomii cufnee yeroo deebisnu taawonni banannee turre hunda dhabuun nu rakkisa. Yookaan immoo yeroo hunda fuula tokko qofa akka nuuf fidu barbaanna ta'a. Akkaataa wantoota kanneen itti qindeessinu viidiyoo kanaan sin garsiisa. Akkaataa hoom peejii yookaan fuula balbalaa fi istaartaappii yookaan fuula jalqabaa Google Chrome keessatti itti qindeessan. Google Chrome akka fuula balbalaa yookaan hoom peejii yookaan fuula jalqabaa yookaan istaartaappii peejii keetiif fuula barbaaddee akka banuuf qindeessuu yookaan sirreessuu dandeessa. Google Chrome keessatti fuula balbalaa qindeessuuf filannoowwan sadiitu jiru. Tokkoffaa taabii haaraa banuu dandeessa. Lammaffaa bakka dhaabdeerraa itti fufuu dandeessa. Sadaffaan ammoo fuulota murtaa'an addatti banuu dandeessa. Tarkaanfiiwwan fuula balbalaa yookaan hoom peejii fi fuula jalqabaa yookaan istaartaappii qindeessuuf tokkoffaa taabii haaraa banuu. Yeroo wiindoo haaraa bantu hunda kiroomiin akka fuula taabii haaraa banu gochuu dandeessa. Tarkaanfiiwwan yookaan isteeppiiwwan tokko kompiitara kee irratti kiroomii bani. Lama mirga gubbaa irratti mallattoo qabxii 3 yookaan moor jedhu tuqi. Achii settings kan jedhu filadhu. 3 gama bitaatiin garee on startup jedhu jalatti open the new tab page kan jedhu filadhu. Lammaffaa bakka dhaabdeerraa itti fufuu. Bakka dhaabdeerraa itti fufuuf kiroomiin fuulota yookaan peejota yeroo ati cufte banamaa turan sana akka deebisee sii banu gochuu dandeessa. Tarkaanfiiwwan yookaan isteeppiiwwan tokko kompiitara kee irratti kiroomii bani. 2 mirga gubbaa irratti moor yookaan qabxii 3 tuqi. Achiitii settings filadhu. 3 gama bitaatiin on startup jalatti continue where you left off kan jedhu filadhu. Hubachiisa. Kuukisii fi deetaan kee waan ol kaawwamaniif weebsaayitoonni kanaan dura itti seente yookaan loogiin turte hundi deebi'anii banamu. Sadaffaa fuulota murtaa'an addatti banu. Kiroomiin weebsaayitii kamiiyyuu ati barbaadde akka sii banu ajajuu dandeessa. Tarkaanfiiwwan yookaan isteeppiiwwan tokko kompiitara kee irratti kiroomii banii. 2 mirga gubbaa irratti moor yookaan qabxii 3 tuqi. Achiitii settings filadhu. 3 on startup jalatti open a specific page or set of pages kan jedhu filadhu. 4 filannoowwan armaan gadii keessaa tokko fayyadamuu dandeessa. Add new page filadhu. 1 teessoo weebsaayitii yookaan URL sana galchi. 2 add tuqi yookaan use current pages filadhu. Kana jechuun fuulota amma banamaa jiran fayyadami. Yaada yookaan tip fuulota yookaan peejota kee fooyyessuuf yookaan sirreessuuf mirga fuula sanaa yookaan mirga peejii sanaa irratti mallattoo moor yookaan qabxii 3 tuquun edit yookaan delete filachuu dandeessa.